hojjetaa ture, ejjennoo qabu, yeroo hedduu ibsaa ture. Jidduu kanammoo mata dureen kun yookaan dhimmi kun akka addaatti yookaan immoo walqabatee ka'a. Keessattuu Adda Bilisummaa Oromoo dhaaba isin hooggantaniin walqabatee yookaan jechuudha. Dhaabota siyaasaa Oromoof kanneen biroo waliin Adda Bilisummaa Oromoo qabsoo qindeeffachuuf amma maalirra jira? Adda Bilisummaa Oromoo dhaabota Oromoo waliinis haa ta'u dhaabota biroo wajjin qabsoo qindeeffatu yeroo adda addaa keessatti waan adda addaa keessa darbe. Bara qabsoo hidhannoo warra Gambeelaa, warra Benishaangul, warra nutti dhiyoo jiran waliin hangaa, waliin hiriirree isaan ijaarree leenjifnee isaanis mirga isaaniitiif qabsaan waliin lollee kana qindeeffanneerraa jechuudha. Kanarra darbee waan PFD dhaaba warra akka Ogaadeen, warra Sidaamaa, dhaabota warra Arbanyoochi, Gimbaar waliin illee isaan kana wajjin bifa adda addaatti waliin qindeeffata wal tumsaa haa ta'uuti. Tumsa akkasii yeroo adda addaatti haalli siyaasaa jijjiirame kan biraatti si qeessisa. Warra kaan wajjin itti fuftaa, kaan immoo bifa adda addaatiin sirraatti hir'ata. Kuni kan ittiin deemaa dhufnee as geenyedha. Kan dhaabota Oromoo ilaalu immoo gaafa chaartara seenneetii jalqabne dhimmi kun deemama jira. Asitti dhaabota Oromoo gidduu qindoominni akka jiraatu, waltumsuu akka jiraatu, walitti dhufuu akka jiraatu. Inni kun garigariinsaa milkaa'ee garigariin immoo akka Oromoo hawwuu fi akka Adda Bilisummaa Oromoo hawwutti otoo hin xumuramin kaafee jira. Deemaama jira jechuu koote ammallee taanaan. Isa kana keessatti amma fakkeenyaa fi wal dhibdee guddaan kan ture Adda Bilisummaa Oromoo fi AFL gidduu sadarkaa qawweetiin kan wal dura dhaabbatamaa ture jechuudha. Isa kana nutu xumure Asmaraatti bara 2000 xumura godhanne ergasiitii AFL fi OLF gidduu otoo rakkinni hin jiraatiin yeroo dheeraa deemnee isaanuu akka jaarmeetti yeroo jedhanitti hangaa jaljaarraan lubbuudhaan dhaabamutti jechuudha. Hariiroon keenya lammata boora'ee hin beeku. Kanuma waliin immoo ulfoo yookaan tokkummaa humnoota bilisummaa Oromiyaa dhaabota hedduu kan Jeneraal Waaqoo, kan keenya, kan AFL fi dhaaboti biraa kan keessa jiran ijaarree tumsa ijaarree yeroo hanga tokko waliin socho'aa turre jechuudha. Kun immoo haalli biraa dhadhalatee isa kana kan biraatti nama dabarsa. Kanuma keessa qabsoo dheeratu kana keessatti Adda Bilisummaa Oromoo irraas achi ba'an ijaarmee biraa kan ijaaran dhadhalatuun waaluma lafa turedha jechuudha. Isaan kana gidduuttis xumurachuudhaa fi yeroo adda addaatti xumurame kan walitti deebi'ame. Kanneen deebi'an keessaa maqaa dhahuu ni danda'ama. Har'aa warra nu waliin jiran keessaati. Akkasitti ka bakka biraa akka biraatti achi caarmeeyaa achi ba'anii ijaaran keessaa ka walitti deebinee waan ni jenne keessaa hangoonaa ka warra waliin jirru ni jira. Ka alattaafanis ni jiru jechuudha. Of dandeenye waan ni goonadhani. Isaan kana ammamoo ergas galleetii kana walitti fiduudhaa fi jaarsoliin adda addaa, humna adda addaa, maanguddoota adda addaa kana gidduu seenuudhaan kana walitti fiduu tattaafatuun ni jira. Isa kana keessatti karaa keenya haala amma galle keessatti keessattuu Adda Bilisummaa Oromoo irratti duula qiyaafannaa guddaatu mootummaa kanaa fi tika mootummaatiin irra jira. Kuni kan eenyuyyuu haaluu hin dandeenyedha. Haala sochii golgaa tokkummaa fi golgaa maalii qabatee tiki mootummaatti seenee dhufuu keessatti immoo ofirraa eeggannanuti kanuma kataa. Karaa tokko dhaaboti Oromoo warra qulqulluu ta'an wajjin wal ta'aa, wal gargaaraa itti fufaa. Amma fakkeenyaaf OFC'tu jira, jaarmeeyaalee biraatu jira, wal tumsuu fi waan itti jirama. Akka biraatti immoo waan tokkummaa jedhamu kana keessa harka naqatuun kan nutti dhufuudhaa fi tattaafata godhu tiki mootummaa yeroo keessa jirutti of eeggata. Kanas ofirra ilaalaa, sochoona. Kanaaf piroosesiin kun inumatti fufaa, wal qulleessaa, walitti deemaa, akkasitti gara fuulduraatti nama xumurama jennee amanna.
dansaadha maalifan gaafii kana kaase reeddu oromoon